Himtoota dhaggeeffattoota keenyaa walitti deebinee jirra. Har'a gaazexii kutaa 11ffaa boqonnaa 5ffaa jalaa gaa Empire of Maalii kan jedhu kana wajjin ilaalla jechuudha. Innis Empire warra Maalii kan jedhudha jechuudha. Yeroo darbe gaa waa'ee Empire Gaanaa wajjin ilaallee turuun keenya ni beekama yookaas ni yaadatama jechuudha. Egaa waa'ee Maalii immoo amma kan itti fufnee ilaallu ta'a. Innis learning competency kana jalatti wanti jiru gaa kana booddee wanti nuti beekamnu daldalli yookaas economics of Empire of Mali maal akka inni ta'e appreciate the leadership qualities of kings of Mali kanas nurraa barbaada jechuudha. Make a list of cities established by the Empire of Mali. Draw a sketch map of Africa and indicate the area that was ruled by Mali jedha jechuudha. Kun kan nurraa eegamudha jechuudha. Brainstorming question kanas ilaaluu dandeenya jechuudha. Egaa ibsa keenya sirraa kaanee yoo itti fufnu much of what we know about the rise of Mali comes from West African griots or storytellers jedha jechuudha. Kun maalidha yoo jenne waa'een Maalii gaa empaayiroota yookaas mootummoota Afrikaa dhiyaa keessa jiran keessaa inni tokko Maaliidha jechuudha. Egaa utuu waa'ee gara ibsa Maaliitti hin darbineen dura warri Gaanaa vast empaayirii hundeessanii jenne innis naannoo Maaliitti kan babal'atee jirudha jenne naannoo amma present day state of Mali and Mauritania jenne jechuudha. Kana yaadachuun keenya baay'ee nu fayyada. Much of what we know about the rise of Mali comes from the West African griots or storytellers jedha jechuudha. Kun immoo gaa waa'ee ka'umsa Maalii wanti nuti beeknu baay'eensaa giriyootota yookaas seena himtoota yookaan storytellerii Afrikaa dhiyaarraa kan dhufedha jechuudha. Waa'een isaanii kan inni beekamu waa'een Empire Maalii kuni storytellerii yookaas giriyootota Afrikaa dhiyaarraa dhufan irraa kan dhufedha jechuudha. Wanti nu amma waa'ee Gaanaa beeknu kun. Innis they passed down their history through oral history often through song jedha jechuudha. Innis giriyoototni kuni seenaa isaanii kana egaa afaaniin daddabarsu jechuudha. Afaaniin kan daddabarsaa turanidha. Keessattiyyuu often through song jedha jechuudha. Keessaayyuu karaa maaliiti? Karaa sirbaatiin daddabarsaa turan jechuudha. Seenaa isaanii kana afaaniin kan daddarbu ta'e keessattiyyuu karaa sirbaatiinitu daddabarfachaa turan jechuudha. And the other is in immediate aftermath of Ghana's collapse, the Mandinka people of Upper Niger suffered a bitter defeat by a rival leader jedha jechuudha. Kun immoo maal yoo jenne yeroo atattamaa keessatti kufaatii Gaanaa kana booda aftermath yookaas kufaatii Gaanaa kan booddee uummanni Mandinkaa kan Niger gubbaa jiraatanii injifannoo hadhaa yookaas bitter defeatii geggeessaa dorgomaa ta'e yookaas rival leaderii kan ta'e kanaatiinitu rakkatan yookaas safardi ta'an jechuudha. Uummata Niger gubbaa jiraatu kanatu defeatii yookaas bitter defeatii yookaan injifannoo hadhaa geggeessaa dorgomaa ta'eetiin rakkate jechuudha. Sundiyaattaa malee jedha gara gadiitti naama. Except Sundiyaattaa all of his sons were killed jedha jechuudha. Warri Mandinkaa keessa jiraadha. Jalqabatti maal jennee turre warri Gaanaadha impaayera bal'aa yookaas vasti ta'e ijaaranii inni immoo bakka Maaliidhaa fi Mooritaaniyaa jedhamu keessadha jenne Maalii yeroo sanaa kan bulchu sababa uummanni Maalii Niijer gubbaa warri jiraatanii diffiitii yookaan bitter diffiitii geggeessaa morkataa ta'eetiin rakkatan jenne. Except Sundiyaattaan alatti all of his sons were killed. Ilmaan isaa hundumtinuu ni dhuman jechuudha. By 1235 Sundiyaattaa crushed his enemies, won control of gold trade routes and found the empire of Mali jedha jechuudha. Kuni Sundiyaattaan alatti erga Sundiyaattaa qofti erga hafeeti jechuudha. Bara 1235 Sundiyaattaa inni hafe kuni diinota isaa caccabsuudhaan yookaas crush gochuudhaanitu to'annoo karaa daldalaa warqii kana mo'ate yookaas konkwaarirrii godhe jechuudha. Akkasumallee
impaayera maaliillee istaablish godhe yookaas ni hundeesse jechuudha. Eenyutu hundeesse? Sundiyaattaa kan jedhamu kanadha jechuudha. Kanaafiyyuu maal jechuu dandeenya? Empire of Mali founded by the Sundiyaattaa, we can say. Sundiyaattaa ruled Mali from 1230 to 1255 jedhe jechuudha. Sundiyaattaan kun Maalii kan inni bulche bara 1230 hanga 1255 jechuudha. He and his successor controlled such important gold fields as Wangara and Bambak jedhe jechuudha. Sundiyaattaa fadhaa fi bakka bu'oonni isaa yookaan successoriin isaa innis bakka bu'oonni isaa kunis dirree warqii barbaachisoo ta'an kan akka Wangaaraa fi Baambaakii kana ni to'atan yookaas konkwaayerii godhan jechuudha. Kontirooldi godhan naannoo warqeen keessa jiru Baambaakii fi Wangaaraa kana kontirooldi godhan jechuudha. Yet the power of Mali reached its height during the reign of Mansa, King Musa, 1312 up to 1377 jedhe jechuudha. Inni kun immoo maalidha? Sundiyaattaan impaayera Maalii hundeessu iyyuu malee aangoon Maalii sadarkaa olaanaa kan inni ga'e bara bulchiinsa Sundiyaattaa utuu hin ta'in bara bulchiinsa Maansaa Muusaa yookaan mootii Muusaa jedhamu bara 1312 hanga 1337 kan bulchee kana keessattu impaayerri Maalii sadarkaa olaanaa irra ga'e jechuudha. Bara Sundiyaataatu impaayera Maalii hundeesse garuu bara bulchiinsa Maansaa Muusaa keessattu sadarkaa olaanaa irra ga'an. He was the first to embrace Islam, which gained much progress afterwards jedhe jechuudha. Egaani Maansaa Muusaan kun Islaamummaa fudhachuutti isa jalqabaa ture jechuudha. Embrace godhe yookaan accept godhe jechuudha yeroo jalqabaatii fi kana booddee immoo guddina baay'ee argate. Gained much progress yookaas guddina baay'ee argate jechuudha. In 1324 Mansa Musa made a pilgrimage to Makkah on which he displayed the wealthy and the greatness of Mali to rest of the world jedhe jechuudha. Kun immoo gaani erga bara 1324 keessattu Mansa Musaan kun imala yookaas hajjii pilgrimage kan jennu kanatu gara Makkaatti godhee ture jechuudha. Achirratti dhugaa qabeenyaaf guddummaa Maalii guutummaa addunyaa kana irratti argisiise jechuudha. Displayed godhe jechuudha. Guddummaa warra Maalii kana imala sana irrattidha kan inni mul'ise. Rest of the world yookaas guutummaa addunyaa irratti jechuudha. Escorted by thousands of people, he carried huge amount of gold which he generously distributed to the poor jedhe jechuudha. Namichi kuni yookaas Mansa Musaan kuni qabeenya warqii guddaa ta'e kan namoota kumaatamaan eegame yookaas escorted yookaan escorted yommuu jennu act of accompanying something in order to protect them. Wanta sana qabeenya warqii eegame kana qaba ture jechuudha. Mansa Musaan kuni qabeenyi kunis kan inni arjummaadhaan hiyyeeyyiidhaaf distribuutu yookaas raabsu ture jechuudha. Arjummaa yommuu jennu egaa generosity kan jennu arjummaa yommuu ta'u generously karaa haala arjummaatiin kan inni hiyyeeyyiidhaaf raabsu ture jechuudha qabeenyi kunis. After the days of Mansa Musa, Mali was ruled by weak kings who speeded her gradual decline jedhe jechuudha. Egaa Mansa Musaan kun namni du'an ol waan ta'eef bara bulchiinsa isaatii kana keessa geggeessaa ture hin du'e jechuudha. Erga inni du'e booda egaa Maaliin mootota dadhaboodhaan bulaa turte jechuudha. Mootota dadhaboodhaan bulfamuun ishee kun immoo maal godhe? Kufaatii Maalii kana saffisiise jechuudha. Speeded the decline of that empire jedhe jechuudha. The major factors for the decline and the final fall of Mali include weak rulers who lack the ability to manage their vast territory jedhe jechuudha. Internal power struggle and attacks from different people like Berbers from the north and the Songhai people from the east jedhe jechuudha. Kun immoo maanni egaa
warri maalii kuni sababni kufaatii isaanii akka inni jirudha jechuudha. Wanta tokko sababa malee hin kufu wanta ta'eefi gad bu'uun yookaas dikilaayin ta'uuf kufaatii maalii jedhumaa kanaatiif rakkoolee yookaas faaktariin ijooni zeemeen faaktar wantoota hin taane bulchitoota dadhaboo qabaachuu seeti jechuudha. Wiik ruulerii qabaachuu seeti. Isaanis egaa kanneen dandeettii daangaa bal'aa ta'e kana yookaas veestariitarii kana hoogganuudhaaf dandeettii gahaa kan hin qabne turan jechuudha. Warri mootota dadhaboon suni qabsoo aangoo keessootu jira jechuudha. Inni kan biraan immoo keessoodhaan aangoodhaaf qabsaa'uun aangoo qabachuudhaaf namni qabsaa'u yookaas internal power struggle jira jechuudha. Kufaatii warra maaliitii fi akkasumallee haleellaa alarraa kan namoota garaa garaatiin itti ka'edha jechuudha. Kan maalii kuffisee kan nammachi fakkeenyaaf attaakii alarraa ta'e keessa kanneen akka barbaroota kaabarraa kan itti duulantu jira jechuudha. Akkasumallee uummata songaay kan baharraa gara maalii kanatti duulantu kufaatii kanaaf sababa ta'e jechuudha. Inni kan biraani warri songaa egaa baharraatti dhufan jenneera. Of this the Mosi now ethnic group belonging to Burkina Faso and the Tuareg principally inhabit areas of Sahara greatly struck the empire of Mali jedhe jechuudha. Egaa isaan warra kanneen attaakii godhan kana maalii kana attaak godhan yookaas haleelan kana keessa Moosii kan jedhamanii gartuu saba Burkina Faso kanneen ta'an jechuudha. Saba Burkina Faso Moosii kanneen jedhamanii akkasumallee Tuaregii yeroo jalqabaatiif bakka qubannaa warra Saharaa kan ta'an kuni impaayera maalii kanatu haala cimaa ta'een yookaas haala cimaa ta'enitu impaayera maalii kana rukutan yookaas istiraak godhan jechuudha. Achi keessaatti Tuareg people and Moosii people kan jennu kuni maalii kana greatly istiraak yookaas haala jabaa ta'enitu rukutan jechuudha. So the empire of Mali continued until 1550. It is kings exercised nominal power jedhe jechuudha. Empire Mali kun egaa yoo ta'e iyyuu hamma bara 1550 kan itti fuftee taatullee mootonni egaa maqaa aangootti kan fayyadamanidha yookaas exercise nominal power. Maqaa aangoo kanatu hojiirra oolchaa turan jechuudha. Egaa utuu empire songaa ittiin darbineen dura kan nuti beekuu qabnu empire maalii kana maaltu kuffisee kan jedhu beekuun keenya gaarii ta'a jechuudha. Innis tokko sababa isaanii bulchitoota laafoo yookaas kanneen aangoo daangaa bal'aa ta'e sana hoogganuudhaaf kan hin qabne aangoo ittiin having of the weak ruler kan jennu kuni sababa tokkodha jechuudha. Internal power struggle kan jennullee akkasuma akka inni sababa kufaatii maaliitiif sababa ta'edha. Attack from different people kan jennu illee akka inni jirudha jechuudha. Kun sadani kufaatii warra maaliitii fi sababa jechuudha. Weak ruler, internal power struggle, attacks from different people make the decline of empire of Mali jechuudha. Egaa bara mootii isa kamii keessattuu warri Maalii kun aangoon isaa sadarkaa olaanaarra ga'e kan jedhuuf immoo Maansaa Muusaa kan jedhamu yommuu inni Maalii geggeessaa ture keessattuu aangoo warra Maalii kun sadarkaa olaanaarra ga'e jenne jechuudha. Garuu kan Maaliin ittiin hundeeffamte sun dhiyaattaadha jechuudha. Kun egaa wanta nuti beekuu qabnudha jechuudha. Kanarraa kana asumatti yoo dhaabne gaariidha. Amma xumuraatti waan nu wajjiniin turtaniif baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Yeroo dhuftu immoo wal arginutti nagaan nuuf tura.